Attam jirtu dhaggeeffattoota fi hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Niitwork. Kun kallattiidhaan kan isinii darbuuf deemu qophii addaati. Qophiin addaa kun egaa har'a biyya keessattis Oromiyaa keessatti jechuudha kallattiidhaan ilaalamaa jira. Bakka hundaa kallattiidhaan gaha. Mata dureen har'aaf qabannee dhiyaanne waa lama. Inni jalqabaa lagannaa gabaa hojjeta dhufu eegalamuudhaaf jedhu yookaan gaggeeffamuudhaaf jedhu ilaalchisuudhaan kan irratti mari'annu ta'a. Kana malees immoo ibsa koree giddu galeessa OPDO obbaase ilaalchisuudhaan aktivistoota Oromoo kan ta'anii wajjin marii gaggeessuudhaaf deemna. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota miidiyaa kanaan waliin turtanii sagantaa kana akkan waliin hordoftan isin affeerraa. Gara keessummoota keenyaatiin caagaa har'aaf kan waliin turru kan duraa obbo Amiin Jundii Kaanaadaa Vaankoover irraati. Akkasumas obbo Gizaachoo Sobboqaa Niizerlaand Amsterdaam irraa. Dabalataan immoo obbo Tafarii Nugusee Ameerikaa irraa. Sadan keessanuugaa gaaffilees ni dhiyeessinuuf deebinuu kennuudhaaf waan dhiyaataniif baay'ee isin galateeffanna. Fayyaa ta'a. Galata argadha. Gara gaaffii koo isa jalqabaattiin ceha gaamee waa'ee diddaa irraa jalqabna. Amma Oromiyaa keessatti diddaa uummanni geggeesseen lagannaa gabaas dabalatee injifannoolee gurguddoon waggoota darban keessatti akka galmeeffamanidha kan dubbatamu. Seenaanis kan ibsu. Mee diddaan kanaan dura ture lagannaa gabaa dabalatee jechuudha. Bu'aa maalii buusee jennee kaasuu dandeenya? Eenyu hanga fegaa? Eenyu irraa jalqabnu? Obbo Jundii irraa jalqabnu? Dhiifama obbo Amiin irraa jalqabnu? Galatoom Raayila. Kan umrii isaani yoo mormadhellee homaa miti garuu ammoo hin fudhadha. Tokkoffaa waaheen dhimma biyya keessatti gaggeeffamaa jiru keessaa inni guddaan tokko wanni hagarraa injifannoodha jenneetiin nu galmeessine keessaa waahee diddaa uummanni keenya gaggeessaa jiru keessaa qabxii waahee lagannaa gabaa jedhu kana. Milkiin waan kanaan argame maaliin hin midaalama maa inni kan jedhu gulaallu. Mootummaan TPLF biyyattii san keessatti dhaadannaan isaanii dhaleessaa turan keessaa majooritii maayinooritii godhuun ni dandeenya. Dachii bal'oo xiqqootti deebisuu ni dandeenya. Waan kana fakkaate siigalee heddumminni namaa kun akka bilaasha ta'e fakkeessuudhaaf waan isaan lafa kaa'an san akka inni bilaasha hin ta'in heddumminni uummata keenya biyyattii san keessatti karaa hundaa waa jijjiiruu akka danda'u, ikonoomii biyya sanii keessatti jijjiirraa uumuu akka danda'u. Sistema biyyattii sanii keessatti akka waan hunda shaddaa'uun godhuu dandeenyu akka gaariitti agarsiise jechuudha. So kanaaf tokkummaa keenya calaqqise. Lammaffaa ikonoomii biyyattii sanii keessattis ta'e jireenya biyyattii sanii keessatti akka nuti vaayitaal dhaan hedduu hidda dhiigaa kan biyyattii san sochoosu uummanni Oromoo akka ta'e ragaadhaan biyya san keessatti agarsiifamee jira jechuudha. So kanaaf dhugaadhaan miidhaa hedduutu waan kanarraa uummata keenyarra ga'uu ni danda'a. Rakkooleen addaa uummata keenya dhukkubnamuu ni danda'a. Garuu ammoo rakkoo abad yeroo hunda walitti walirraa dhufaa walirraa dabraa deemtu kanarra yeroo hanga xiqqaa muraasa tokko rakkannee rakkoo abad nurra deemtu kana gabrummaa kan ofirraa kuffisuuf gabaan lagachuun gabaa kuni bu'aa guddaa qaba. Bu'aa guddaallee itti milkooyinee jirra. Ammallee itti milkooyina jennee abdanna. Tooftaa qabsoo uummanni bal'aan yookaan uummanni guddina qabu akka kennaa kun geggeessu keessaa uummanni riisorsii guddaa qabu geggeessu keessaa tokko kana waan ta'eef itti milkooyinaa waan gaariidha itti fufamuu qaba kan jedhu qaba. Botafariina kana irratti maal jettu? Fayyee egaa baay'ee galatooma. Diddaa kun Oromoon yeroo dheeraadhaaf kan geggeessaa ture. Diddaan kun yoo diddaa dhuma laalle namni James Scott jedhamu tokko diddaa iddoo lamatti qooda. Tokko diddaa ifa ta'eedha. Tokko immoo diddaa dhokataa ta'eedha. Hidden transcript and open transcript jedhaani. Inni dhokataan sun namni humna hin qabne tokko hindiidaa garuu mormii qaba. Garuu mormiin isaa sun hin mul'atu. Fakkeenyaaf amma kaadireen gaafa walitti qabde hin gunguma namni. Walgahii gaafa isa waaman hin deemu hin gunguma. Hin naquweedha. Garuu dhaquu hin danda'u, hafuu hin danda'u. Maaliif humna hin qabu waan sana argisiisudha.
kanaafi bakka warri bulchuu yookiin warri mormamu kun jirutti waan fudhate itti fakkaata garuu achi deebi'ee hin hamataa maal godhaa lafa jala diddaasaa sana ibsataa waan tokko tokko jalaa balleessa. Garuu oopinii gaafa ta'u diddaan suni sodaa mo'atanii fuulduratti baasu. Fuulduratti gaafa baasanii oppoos bakka ifoomatti ba'aniiti waan kana nan barbaada waan kana nan didaa gaafa san egaa haga ammaa kan fudhanne keessa diddaan kun gaafa ifatti ba'ee jedhu karaa namni karaatti ba'ee gaaffii jalqabee waan kanan fedhaa fakkeenyaaf dhimma maastar pilaanii fedhu jedhe maastar pilaanii hin feetaa jedhanii hin fedhu jedhe kanaan booda namoota yoo fedhuu baatte yoo mormite situ kakaasan mana hidhaatti naqanii. Zan gaafiin lammaffaa dhufe maastar pilaaniin hafuu qaba warri hidhaman hiikamuu qabu. Mormiin kun gaafa erga itti fufeen booda lubbuu qaqqaalii namoota hedduu erga fudhateen booda mormiin kun hunduma wal qabatee Oromiyaa guutumaan guutuutti diinagdee san mootummaa san shutdown godhe jechuun dadhabse sochii tokko isaan dhoorte. Yeroo sanaan yeroo mormii san baay'inaan achin turee waan keessa darbe nan beeka. Hagam akka raafaman iddoo sanitti jechuudha. Waan hundi ciccite. Kufan otoo jedhanuu dhumarraa egaa maastar pilaanii duruma dhiisanii booddeerra gara labsii hatattamaatti iyyuu deemanii labsii hatattamaa saniin immoo humnaan waan kana hin hambisna jedhanii ji'a 10 guutuu uummata ukkaamsanii bulchanii. Ammaan booda uummanni ji'a 10 eega tasgabbaa'e mormiin kana booda hin jiru injifannee irraa ammaan achi waa barbaanne goona jedhanii deebisanii garuu sanumatti gaafa deebi'u. Inumaayyuu yeroo kanammoo egaa haala gaariidhaan waliigalteen uumamee istiraateejiin bahee akkam goone baasii xinnaan garuu bu'aa guddaa argan. Inni guddaan kana lubbuu namaa otoo wareegin qabeenya kee otoo wareegin. Waan hundi waan baay'ee otoo wareegin miidhaa guddaa mootummaarraan geessisuun garuummoo gatii xinnoo kaffaluun injifannoo argannaan jedhu suni dhufe. Isa kana keessa lagannaan gabaa tokkodha. Lagannaan gabaa miidhaa asirraan hin ga'u mana ooltu lubbuu kee baraarfatu garuummoo mootummaarraan rakkoo guddaa geessisa. Mormii qabaachuu kee haalan karaa kamiin caalayyuu argisiisuu dandeessa. Karaa qullaa goote suuqii kee cufattee hojii kee dhaabdee mana ooluu qofaanii jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamanii dhumarra kunoo injifannoon inni lammaffaa hidhamtoota siyaasaa hedduu mana hidhaatii baasaaru. Hidhamtoonni hedduun ba'uus baatanii jechuudha. Sanaan alas jijjiirama baay'een argine jiru amma biyyattii keessatti wanti ilaalamaa jiru jirra karaa dippiloomaasiitiin jira waan hedduudha injifannoon uummanni kun argate karaa kanaan jechuudha gabaabu. Tole obbo Gizaachoon waan dabalataa xiqqoo qabaattan gaaffii sattaa nuti tan jira. Walumaa xiqqootti dabaluu fedha baay'eensaa jedhamee jira. Diddaan Oromoon waggoottan sadan lafan darban gaggeessaa ture. Injifannoon inni galmeessise keessaan guddaa fi yeroo baay'ee osoo hin ilaalamiin irra darbu ilaalcha uummataa fi ilaalcha mootummaa biyya bulchuu sana jijjiiraa dhufudha. Ilaalcha uummataa akkamitti jijjiira yoo manna ooluunis haa ta'u gabaa lagachuun waamamu kan irratti hirmaatu. Umuriin hin daangessu, qabeenyi hin daangessu, hojiin hin daangessu yookaan ogummaan hin daangessu. Hundi irratti hirmaataa ture. Kanaaf abbummaa qabsoo kana uummata harkatti akka galu. Ilaalchi kun ilaalcha salphaan ture. Uummanni gaafa tokkicha kana keessatti hirmaatee bu'aa buusu calqabe. Bu'aasaa tokko lama jedhanii tuqaa turanii dinagdee mootummaa sanaa laamshessuu. Jaarmaaleen mootummaa federaalaa kan akka Itiyoo Telekoom amma idaa isaanii kaffaluu dadhabutti kan geessise diddaa akkasii kana. Maaliif yoo diddaan uummataa kun jabaataa deeme intarneetii cufu bilbila balleessuu sababa kanaatiin miidhaa guddaa turra gahaa ture ikoonoomii biyya sanaa laamsessaa ture isarra darbee garuu inni guddaa fi olaanaan kan ta'e ilaalcha uummata keenyaa guutummaan guutuutti jijjiiree jira. Ilaalcha mootummaan biyya sun uummata keenyaa qabu jijjiiramee jira. Akka durii
caalisaniifuma wanna tokko gadi fuudhuutti hin jiranem. Maaliif hoggantoonni qabsoon kun yookaan diddaan kun murmiin kun fuulduratti dhiibee fide warruma gaaffilee uummanni qabatee kana qabataa turaniidha duran. Kanaaf injifannoon isaa injifannoo hagasitti qeebbamee ilaalamu miti. Injifannoo gurguddoo ammattillee hin beekamne. Ganaa injifannoo isaa gara fuulduraatti kan namaa deemnu kan sirriitti argaa deemnu injifannoo gurguddaa buuseera. Kanaaf bifa sanaatiin otoo ilaalee qabxiitti dabalu kanuma. Gaariidha. Mee gaaffiilee kana keessumaa waa'ee lagannaa gabaa wiixataruuf adeemsifamuudhaaf jedhu ilaalchisee gaaffiilee gara biraas nan qabaa. Garuu isattitti deebina. Ibsaa koreen giddu galeessaa OPDO baasee ilaalchisuudhaan mee aktiivistoota keenya yaada qabdan baruudhaan barbaanna. Kanaaf mee warri biyya alaa jiranis warri biyya keessaas paartii mormitootaa walii wajjin hojjechuudhaaf qophiidha kan jedhuu fi kanneen biraa qabxiilee gurguddoo ta'an kan qabate ibsa baasee jira koreen giddu galeessaa kun. Mee ibsa kan akkamittiin laaltu sarraa jalqabna gara obbo Aminitti deebinu. Fayyaa ta'e ibsi amma mootummaan naannoo Oromiyaa baase. Kan dura gadaan amma keessa jirru kana keessatti oppidoon kaleessa nuti beeynuu fi kan har'aa uummanni keenya kaleessa sadarkaan dammaqeessa isaa, sadarkaan bilchina isaa, sadarkaan tokkummaa isaa kaleessa nuti beeynuu fi kan har'aa mootummaan har'aa warri ihaadek jedhanii uumame kuni jabinni inni kaleessa qabu yookaan humni inni kaleessa qabuu fi kan har'aa kanneen wajjin walitti qabnee ibsa oppidoon baafte kana yoo laalle. And at the same time, qabsoo uummanni keenya kana geggeessaa jiru. Ala kanaas geggeeffamaa jiru. Aktiivistoonni keenya itti geggeessaa jiran, biyya keessaa qeerroon geggeessaa jiru. Wanni ibsi amma bahe kuni kanneen hunda of keessatti waan ammate, rizaaltii waan kanaatu ibsa kana fidaa jira jechuudha. Yeroo dheeraa wanni jechaa turre, oppidoon osoo uummata Oromoo gara bilisummaan geessuu hin dura ofii of bilisoomsuu qaban kan jedhu dubbataa ture. Ofii of bilisoomsuu jechuun maa inni? Sirna yaada jedhu kana keessatti qoonni Oromoon silaa Oromoof malu at the same time paartii oppidoo jedhu kanaafuu malu qabaachaa akka hin turre isaanis ni beekanii nullee kan jechaanii turre afaan guuttatanii dhimma Oromoo dubbachuuf dura isaan kana jalaa bilisoomuu qaban kan jedhu ture. Ammoonni argaa jirru waggaalee lamaan sadiin dabran kana keessatti wanni argaa jirru waan hundaayyuu silaa fuujiin siyaasaa shakkii of keessaa qabaachuu ni danda'a. Ija shakkiidhaatiin illee yoo kalaallu taate dhiibbaan uummanni keenya geggeessaa jiru, tokkummaadhaan waliin dhaabbachuun uummanni keenya itti geggeessaa jiru, qabsoon qeerroon biyya keessaa geggeessaa jirtu, isaanillee akka afaan guuttatanii waa dubbatan godhaa jira kan jedhu mataa kiyya keessa jira jechuudha. At the same time, anamma yeroo garigarii messenjeroota waan kana dabarsan osoo hin taane meseejiin isaan dabarsan kun irraa. Waan namni shakkiidhaan laalu kana caalaani dhaamsi har'a isaan dabarsaa jiran kun. Ijoollee yaangii bira dhaabbatanii jenereeshinii nuti uumuu barbaannu, jenereeshinii nuti uumne, jenereeshinii mataa gadi hin qabanne yeroo jedhaniin mataa gadi hin qabatinaa ka jedhu meseejii kana dabarsaa jiran natti fakkaata. Yeroo isaan uummata keenya sabboonummaan keessatti biqiluu qaba. Keessattuu jechoota obbo Lammaa yeroo hedduu irra deddeebi'ee jiru. Sabboonummaan keessatti biqiluu qaba yeroo inni jedhee ittiin dubbatu maal jechuudha? Diinaaf waliin kennu kan jedhu kan meseejii kanatu keessaa natti dhagahama. Qeerroodhaaf kana dhagahan. Lammaa achi dhiisee jechuudha. Lammaa achi kaa'ee meseejiin inni kennaa jiru akka ittiin uummata ijaaraa jiru jechoonni inni uummatatti gadi dhimmisaa jiru kuni waan uummata kana jabeessu waan har'allee milkaa'uu itti dhabnu fuulduraaf nu milkeessisuuf bu'aa qaba. Oromummaan sabboonummaan isaan jedhan kuni waggaalee 40 dabreen wareegama hedduudhaan waan as ga'e waan ta'eef. So kanaaf ibsi amma isaan baasaa jiran kun maa inni? Anaaf nu dirmadhaa kan jedhu fakkaata jechuudha. Nuuf dirmadhaa nuti qabsoo kana geggeessaa jirra. Miidhaarleen nu jira. Uummanni keenyas nutti ka'ee jira. Uummata keenyatti fuulachi deebineetiin dhaabbachuu barbaannaa nuuf dirmadhaa kan jedhu qaba. Shakkiin mataa keenya keessatti jiruuf akka nuti ilaallutti deebisuu dhaabonni siyaasaa illee deebisuu qaban jedhee yaadu pirikoondishinii lafa kaa'uudhee fi jara kanaaf. Carraa amma itti nu yaamtan kana humna waan kana geggeessitanii inni qabdanii
biyyattii keessatti sirna mootummaa keessatti sirna heeraa jedhaniitiin isaan lafa kaa'atan keessatti warra alaa qabsoo kana geggeessaa jiru teroristii jennee kaa'ani. Heerri kun osoo jiru akkamiin nuyaamuu dandeettan akkamiin uummata Oromoo geggeessuu dandeettan kan jiru kuweeshina itti achi deebisuu danda'u. Kubbaa isaan nutti as darbatan kan itti achi deebisuu irra bu'aa qaba. Warra alaa mormitoota alaa nuga haa gargaaraniif yaamtan kan mana hidhaa keessatti jiru kan ganda keessan keessatti jiru baasuu kan dandeenyu nuuf garantii maal qabdanii kan jedhu deebisuudhaafi malee gadaan nuti amma keessa jirru haga dandeenyetti waan takkattii lafa jirtu irratti kan biroo irratti dabalaa irratti wal biyulti godhaa deemuu qabna. Diinichi harkaan qabu kuni very sophisticated kan tahe shuruudiidhaa ashaaxira beekaa kijiba beekaa soo jarattii kanaa booda deebisee haala birootitti jijjiiruu ni danda'a. Wanni nuti godhuu qabnu maal eeggannaa guddaa godhuun nurra jira. Wal diinosurraa har'a ittiin milkoo'ina mata digdamman dabre wal salphisuu jaarmani siyaasaa irra makaan salphisuu hoogganoota siyaasaa salphisuu kanniin keessatti milkaa'uu danda'a. Har'a jenereeshiniin amma dhufe kunniin amma waan kana hunda qulqulleessee qabsoo kana fuulduratti deemsisuu irratti waan jiru hanga dandeenyetti waan jennu waan dubbannu waan itti rispoondi goonuu irratti eeggannaa kennuun namarra jira. Ani poozitiivitti ilaala. Gabaabatti onnas deebisu yaamicha isaanii kana poozitiivitti ilaala. Poozitiiv wiiz sasbeeshin shakkiin keessa ka jiru jechuudha. Kanaaf kubbaa isaan nutti as darban bifa hamaadhaan achi deebisu osoo hin taane waan kana godhuuf humna hin qabdanii humna horadhaa. Humna waan kanaan geggeessitan keessaa tokko kana jennee tarreeffnee jechuudha. Hidhamtoota kenna mana hidhaatii akka bahan goosisuu danda'u qabdanii heera biyyattii san keessatti warra mormitoota alaatiif kana lafa kaa'ame kana jijjiiruu danda'u qabdanii waan kanneen fakkaatu lafa kennee fi kanneen keessatti teesti jara godhuudha malee rijekshiniin bu'aa qabanatti hin fakkaatu. Ani ija kanaan ilaala. Wanni guddaan nuti beekuu qabnu isaanillee yooma jaalachuullee dhaban dirqamatu itti waan kanatti isaan dhiibaa jira jechuudha. Dhiibaa uummata keenya dhiibaa jiru, haalli uummanni keenya itti qabsoo kana geggeessaa jiru, jabinni uummanni keenya geggeessaa jirutu waan kanatti jara dhiibuu isaa beekuun namarra jira. At the same time ijoolleen kunniin ammoo hedduun isaanii sabboonummaallee kan keessatti biqile kan miidhaan mootummaan TPLF uummata keenya irratti geggeessaa jiru kun garaa isaan gubillee akka keessa jiranillee mataa keenya keessa yaaduun namarra jira. Namoota haga ammaatitti baroota haga dabran san kana keessatti loyaal tu TPLF ta'aniitiin hin beekaman kan nuti beeknu kan uummanni keenyallee beeku hedduun isaanii har'a keessaa gingilchamaa jiraachuun isaanii daawwitii akka goonuuf nu godhaa jira kanaafi. So haga dandeenyetti poozitiiviitti fudhatamee osoo akka isaan kana caalaa waa dalaguu danda'anitti dhiibnee irra barbaachisaadha natti fakkaata. Yaadi isin kaaftan baay'ee gaariidha. Yaadi isin kaaftan akkuma jirutti ta'ee amma dabalataan akkuma isin akka shakkiitti kaaftan bu'aamiin akka shakkiitti kan isin kaaftanii fakkeenyaafi seera fara shororkeessummaa jira biyyattii keessatti. Seerri fara shororkeessummaa sun immoo paartiilee keessumaa biyya keessas jiran tokko tokko biyya alaas kan jiranii shororkeessummaadhaan achi kaa'eera jechuudha. Maqaa isaanii shororkeessummaa keessa galcheera. Kanaafi namoonni OPDO wajjin hojjechuudhaaf yookaan paartiileen OPDO wajjin hojjechuudhaaf yeroo ka'umsa qabaatanii biyyatti deebi'uudhaaf warri biyya keessaas socho'uudhaaf jedhanii gaarantii maalii qabu seera kanaan qabamuu hin danda'anii. Kana malees immoo humna seera kanarraa faccisuu danda'u OPDO'n qabaa kan jedhu shakkii namoota keessatti ka'u waan ta'eef kanaa wajjin wal qabatee obbo Tafariin waan jettan yoo jiraate. Okay. Galatooma waan hedduu amiin kaaseera. Duraan dursee anis akkuma namoota kaanii ibsa jennoo kana karaa poozitiiviin ilaale. Inumaayyuu poozitiivii ol baay'ee waan optimistikiidha. Hagana dubbachuu mataa isaadha. Ambiraa hafu, hojii na hafu, dubbachuu mataa isaatiin waan guddaadha. Sadarkaa guddaa deemuudha. Maaliif qabsoo karaa nagaa keessatti inni jalqabaa gaafii dhiyeessuudha. Gaafii kana erga dhiyeessaniin booda qaamni biyya bulchu tokko gaafiin kuni gaafiin qee, gaafiin qeerroo, gaafiin hawaasaa, gaafiin Oromoo, gaafii kooti jedhee fudhatee gaafiiwwan kana kunoo nan deebisaa jedhee waadaa galuudha. Waadaa galchisiisuun suni tarkaanfii jalqabaati. Waadaa sana raawwachuu gaafa dadhabee isaan isa qabda. Isaan odiitu. Kana dubbatteerta, kana jetteerta garuu kana gochuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu sinfedha.
waan hundandis waan ta'eef gadhiisii jettaan yeroo muraasatti jechuudha. Kanaaf inni kun waadaa galchisiisudha. Sadarkaa waadaa galchisiisu jira. Waadaan kun mataasaa maal fakkaata? Maal qabachuu qabaa tureyyuu hanqinni isaas immoo maalidha? Akkuma obbo Amiin jedhanii shakkii anaaf immoo sodaadha. Isaan egaa qabxii 20 kan isaan baasanii qabxii 20 sana jalqabarra akka piriyaambiliitti wanti natti tole tokko akka sirna gadaatti jedhani. Waan gaariidha kun. Bara 2014 dura gadaa waan jedhamu hin jiru gadaan du'e gadaan deebi'ee Oromoo ijaaruuf falaasama ta'uu maaliita Oromummaa keessaa gaheen qabu jechaa turan obbidiyoon. Amma garuu sochii godhamaa ture. Diddaan tokko karaa gadaa ture isa fudhatanii hundeen keenya falaasamni keenya gadaa jechuun isaanii waan guddaadha. Egaa isarraa jalqaba. Jalqabarra gaafa ibsa isaanii baasan. Achiin booda iddoo sadiitti qooduu dandeenya. Tokko hariiroo Oromoo fi uummata biraa wajjin hin qabu. Suna pozitiivitti kaasan. Maaliif biyyattii kana waliin ijaaruuf, wal danda'uun, waliin jiraachuun, wal baachuun barbaachisaa akka ta'e isa kana pozitiivii ilaale. Lammaffaa Oromoo mataa isaatiin waan ilaallatu jechuudha. Dhimmuma Oromoo kanarratti wanti ilaallatu. Dhimma Oromoo kanarratti dhimma diinagdee Oromoo kaasaniiru. Oromoon oggaa 100 tokko darbee kana keessaas siyaasa keessaas diinagdee keessaas ba'e. Egaa isa kanarratti hojimaata uummata Oromoo daldala keessaa yookiin diinagdee biyyattii keessaa adda baasu kana ni morminaa jedhaniiru. Sun waan guddaadha. Akkamitti garuu kan morman? Akkam godhaniiti? Magaalota Oromiyaa keessa magaalota gurguddaa Finfinnee keessa Oromoon parsantii 28 unofficial statistics. Official statistics 19 official statistics. Finfinnee keessa Oromiyaan Finfinneen Oromiyaa keessatti naannoo magaalaa nama 300,000 miliyoona 3.5 qabdi. Isa keessa yoo xinnaate akka guddina uummata Oromootti parsantii 40 Oromoo ta'uu qabaa ture. Isa keessa namni miliyoonni tokko Oromoo ta'uu qabaa ture. Hin taane. Maaliif? Achi Oromoo buqqisaa waan turaniif. Oromoo achirraa buqqisanii waan ari'aniif. Akaakilee kooti akaakayyuu kooti jalqabee jechuudha. We are warra safar godheedha nuti. Egaa sana keessatti dhimma diinagdee kana akkam godheetu Oromoon daldala ta'a kana keessatti? Akkam godheetu Oromoon abbaa qabeenyaa ta'a kana keessatti? Akkam godheetu Oromoon investara ta'a kana keessatti? Akkamiin akka kana bira darban wanti kaan waan jiru natti hin fakkaatu. Isuma wajjin hin silaa ka'uu kan qabu maali inni? Dhimmi uummata buqqa'ee maal haa ta'u? Uummata yoo xinnaatee bara naannoo sanarraa nama 500,000-600,000 buqqa'e. Dhiyoo kanatti kan nuti beeknu erga Adawaawwiin dhufe. Finfinneen hektaara yeroo Adawaawwiin dhufu Finfinneen hektaara 21 qofa ture. Har'a Finfinneen hektaara 54 dachaan dabalte. Yeroo dachaan dabaltu kana ilmaan Oromoo achirraa nyaatteeti. Dhimma kanarratti maal jedhan waan tokko hin jenne. Hanqina kun. Okey diinagdee Oromootiin hin jenna jedhanii jechuudha. Kanaafi gara tokko egaa Oromummaadhuma gaafa laallee dhimmuma Oromoo irratti waan kaase kana hanqina tokko achi keessatti argina jechuudha. Gama biraatiin afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u jedhanii. Well gaariidha. Garuu garamiin itti adeemu kana? Eessan itti adeemu kana? Adawaawwii irratti dhiyeessanii Adawaawwii irratti murtaa'ee Adawaawwii achiin booda paarlaaman mirkaneessa. Dhaaboo piyootu kanaa paarlaamatti dhiyeessee paarlaaman murteessa moo kuni ijjannoo dhaabichaati moo ijjannoo mootummaa naannoo Oromiyaa? Kan kana gochuu danda'u mootummaadha moo dhaaba siyaasaati? Kuni kun egaa ifatti ifa ta'uu qaba. Akka ijjannoo dhaaba siyaasaatti amma as keessatti akka dhaaba siyaasaatti kan bahe kuni fakkeenyaaf ofikoon durii jalqabee kanaaf qabsa. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u jedhee jechuudha. Ijjannoo isaati kun. Ibsa ijjannoo isaa keessattis kana calaqqisiisuu danda'a. Paarlaamaatti dhiyeessee murteessisuu hin danda'u. Mootummaa yoo ta'e garuu hin danda'a.
የሞቱማን ከነ ሞርቴ ካናፊ ካነስ ስትራቴጂን ይትራወተ ምኩኒ ፉንዱረቲ አዴሙካ ገማ ሰደፋቲን ከንከኤ ዋይ ሃሪሮ አበ ሲያሳ ቢያላ ጀረ ቢየከሰ ጀረ ወጂኒ ወጀት ኩኒስ አከፖት ስቴፒ ጉዳዳ ሪከግኒሽኒ ከኑለ ዱሪ አፋን በረተም ማሊ ደኒ ወረሴራ ከበጀኒ ቀዌለ ፈካኒ ማሊ ጀረኒ ካኒቱ ካኒቲ ከነዱራ ከንበቻቱረ ማለሴ ሮልቡ ደንጅሩ ዋኒኒ ዱበቻቱረ ኦቶቀዌለ ፈካኒ ንቲ አንጋ ካራወረካ ደምኒ አንጋ ሞያሊ ደምኒ ኬንያ ዳፊና ባንኔሌ ጋልቺና ዋረከሰከሲ ዱበቻቱረ አማገሩ ከነገራ አውጣይ አዮጥናቴ አኩመጀቻት precondition ito komale wajinin araramu wajin ojechu barba nejechu nisani wanna magamachi soda garu soda akamijel shakking kenya working soda kenya maliraka durandurse manni kulkulura managario kabatte manakulkulu kabatte namawamt hotte inararam nay waqabatte chud halli bakamijate halamijese halamijatan suni jira obo amin kaste hakenya serijer er ate si serta rahel hakenya pi sera imasharte summa kana chure imashar serisu nyotwachi jeru mara mariti bar abaun shoror kesa rejame kan achiti kan lapsame lapsin su nyotwachi jeru abaun tole erga noamta ninan pae re otogale hireni samali da fundura ማሊኒ ረጋኒ ሳንቀበት ማሊኒ ማልቀበተኒት ወቢንጅራ ካናቪዩ ዱራንዱርሴ ካንታኡ ቀቡ ዋሚች ጋሪዳ ገሩ ማነቁልቁሌ ፈቹ ሴሪሱኒ ጉቱ ማንጉቱ አቀሙቀ ሴሪሱኒ ኡመተ ኦሮሞ ኡመተ አማራ ሚዱዳ ወምብራቲ ፊሚት ፋይዳ ብራ ቀባቴሚት ኡመተ ለማንከና ሌብል ጎራዲ ሾሮር ኬሱዳ ሾሮር ከሳ ታኒው ተንታይ ሞቱማኖ ፊ ሾሮር ከሳ ታይ ሾሮር ከሱን ቡልቱ አካኔን ትፈየደመ ከናፍ ዶራንዱርሴ ኢሰሰና በልሱ ቀቡ በልሱ ቀብ እኔ ለማፋ ወራሂ ዳሚ ዳፈኒ ሂቁ ቀብ ማብ ዳፈረቡ ታማቁን ማቪ ተበዲቡ ትታይ የደመረ this political decision ኢማማ ረሙርቲ ምትኩኒ ቲያሳ ኑቲ ጋ ድሬ ሲያሳ ከነ በልሱ በርባና ጀደኒ ድሬ ሲያሳ ከነ በልሱ ፍሞ ወገንቶኒ ሲያሳ ሂዳ ከሳ በውቀቡ ጉቱ ማንጉቱቲ ወገና ቆፎቶን ደን ኢማ ሲያሳ ካኒደ መንዱ በውቀቡ ወርገ ጀደኒ ኦቦ በቀረ ገርባፋ ባሱ ማፍ ታባ ኢቡተ ማፍ ጣለያቶ ኮኒ ፕራይም ሚኒስተር እቺ በቀላ ገርባ ገዳ ኢፋ ሙጀቹ ደደብ kano ongodini akamiti abao dabagudda galchani biye kesatti karana gatin dorgomechun odf galchani karana gan bakka wajini dorgomna rakon injeru yomo atte gadinji disa yomo ame yon simoe nambulcha jechuna akamiti dendam impossible kanavi hoji mane guddat hoji mane heddut isane gata kana wajini yechu ሳማጋ አሰረት ዋንተ ነው ወይ ሳርድ ሪፎርሚ ጀደኒ እርገጀል ቀበኒ አማ ጀላ ማደርበረ ጋ ጉያ ቁጠርባ አደዋዊ ወልት ቀበመቹ ኢሳርሰነ ከሰቲ ቶኮ ከንካፋሜ ደሜ ሰክሪቲ ሪፎርሚት ደሜ ሰክሪቲ ሪፎርሚ ካና ሎልቱ ሳታው ቲከ ኢናሮም ሲና እደኒ ቱር ቲከት ነምኒት ቡ ያሃጋ ማንጀ ቶኮ ገረሞ ለልቱቲን እንገዳር ግተኒርት ናማ ጃታማ ፊ ሙዳማ ከነን ናማ ጃታማ ከሳ ናማ ኩደሳዲ ኦሮሞን ማይንዲዩ ኦሮሞን ፐርሰንቲያ ፉርታማ ዮታይ ለልቱ ከሳ ሳጀጃ ከሳ ፐርሰንቲያ ፉርታማ ካባቹካ ፕሮፖርሽናል ተውቃባ አካ ኡምባይና ከሳ ከኛት አካ ጉዲና ከሳ ከኛት ካላለሙ ቀም አካ ሚት ኦሮሞን ኩደሳዲ አቺ ከሳቲ ሙዳሜ ዳፊ ፕሮፖርሽናል ታ ሪፎርም ጎኔ ጀቹታ እንማዩ አመከሰከሰው ደገኙ
nama sadento kwa ka itana ita majori gorani aka yero yero malastu biyatin aka hera motumati itana ministera tok isangaru sadi gorani wali garu da dabani ammas wali garu da dabani ita majori sadikad ita majori ni samora ninka were arabse geggeseo yo duke sadage nyechuda so practically gojitti jijiramu rafi baaye tara baaye barbaade jere namana kolega yero kenyi fudanne mari ballada kan ratti geggeesa ajiru me gafi prati cehen atumani ega obogzaachon yaada karatti kennani barbaada baaye wanje dame fijechuda wanta kan ratti kan maajju malqabate tugaru amma kesuma mo generalota yero amma kan mudaman kesam fakkenya fi ለትራ ጀነራል አብርሃ ወልደ ማርያም ጀደማ ኳታር ጀቱዳን መቃብቤ ከሙ ዱማቲ ኦሮሞ ከሳ ኦሮሞና ከ በከጅሮቲ ዳንጋራ አከኒ ቦቀው ወሮታ ገይ ጉዳ ተበተን ከሳ ነ ሞተ ጀደማኒ ገሩ ሙደማ ከነ መከና ከነሜ ኢሰቆፋሚቲ ጨለንቆቲ ወሬኒ ኡማቲ ኦሮሞ ነገኝ ነጋን አከሩም ጎዳኒ seeratti dhiyaatu jedhani turani presidenti mootummaanaanno oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa hamma yoona garuu wanti sun hin taane isarra darbee jeneraalotti yakka adda addaa hojjetan akka isaan muudamanidha kan godhamaa jiru kanaafi amma shakkiidhaan kan ka'u waan jedhan kanaafi hammam itti abboomamaa jiru opinion hammam itti abboomamaa jira inni jedhu kuni gaaffii uummata keessatti ka'aa jiru waan ta'eef kanarratti mee obbo Gazaachoon waan jettan hayi gati bari rakat galatomi ikati sadumarra kaudati opinion hammam jecho fiti pabomani akra akra jeni tulaj musajidu kanu menni ballan oromon argaja jirenyu guya guya sa kesti wan metan tikoto kulabi brother gubarbal opinion akana ni arguti wadarat wadat tulaj ዋዳ ተኩቶ ፍጥን ዋዳ ብራራት ተኩቶ አም ዋዳ ሰረንገረ ልክም ፈሙት ለማጥቀንጅ ካንማልት ነየቲ ሲታ ካድሬን ገንዳ ካድሬን ጎዲና ካድሬን አና ጅጅረመ ተኩል ነገር ሲነ ጀማጅራ ወዴ ፈንም በቀባጅሩ አኩመ ድሪት ተጀቱ አኩመ ድሪት ተጀጀማጅሩ አመሌ አጀጀ ጋራ ትዳለ ራይገቱ ወንተ ጉልሲን ተለማጅ ዳንከናፋና ወንተ ልቢን ረታሳም ከነፋና ወንተ ዋዳ ገለም ከነፋና ወንኩንም ተኩል ለንቀባ ነከለበረት ገዴ ፈማጅ አረከሙል kun jireenya guyyaa guyyaa isa keessatti wanti bulchiinsi lamma kun duratti gadi baanee televizyiin irratti uummataaf waadaa galaa jira kun akka hojiirra oolaa hin jirre akka hundi isaa oluun qofa ta'ee hafaa jiru uummanni Oromoo nu warra ala jiru caala uummata Oromoo keessa jirtu beekaa isarraa bareeda kana dubbachuun. Ani waanuma tokko kan biraatti dabala. Fakkeenyaaf dhumaatii calanqoo irratti obbo Lammaa Magarsaa uumma isaatiin gadi ba'ee tokko nuti jara kana hin affeerre. Lammata jarri badii kana raawwatan itti gaafatamuu qabu jedhee koreedhaaf koree dhimma kana qorattu qorattee immoo gabaasa deebistee isaaf gootu qulqulleessitee sana boona itti gaafatamni kan dhufu jechuudha. Progressiin tokkotti hin leenye eessarra ga'ee maal qoratanii maal fidanii dukkana keessatti galchanii dhokkatan maaliif dhokkata? Amma sababa dhufatu tokko lama inni tilmaamuu dandeenya. Tokko warri kana godhe warra ammallee aangoo biyyattii murteessotaan of harkaa qaban. Aangoo siyaasaa warra of harkaa qaban, aangoo miliitarii yookaan waraanaa warra of harkaa qaban, aangoo tikaa yookaan seekuriitii warra of harkaa qaban. Lammaan aangoo sadan kan haga of harkaa hin qabnetti waanuma oleessanii bira darban ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf. Wai wadani galta wada sana galmani gesu isarratu wada gro galta wan matiku wan fal'ana namma yi wan tla wada galta sana ra fal'ana na ci darbate galata matu luga war gata sanuman ummata kana retoriki tin galchani gumsa gumsa garade muti wan de majru nati fakkata dubatti de e wadan kunme ibsa jinno tani ke satta kamti mulata sayyidu tutku barbar wada kana ra kan de toke ja wada yiru ba yiru de be amitu unumayyu wantoota nama nuffisiisantu jirra deddeebamuuf mootummaadha moo paartii mormituuti dhaabne godhaa jiru jedhamu kuni
murmi do dai indim sai roba irade de yo je aga ango si ata kawati imma kan giro ju ti urade de be nama na jai fakinya afanoji afanoromo afanoji te dialogo na kan jan harda muti wogadira da ratu jechu chalkam ne gaidan ibsa me karade be ani basu imu mato korat mo hinde gande si an rakkoo teknikaa nuumbratee fi dhaggeeffataa fi hordoftoota keenyaa hundumaadhiif nagaadhaa. Egaa kallattiidhaan kan isin darbaa jiru sagantaan kunis gara obbo Gizaachootti deebineera. Yaada keessanitti fufuu dandeessu. Galatooma dhiifama gaa jennee rakkoo teknikaati. Yaa waa irraanfachuuf waan nuyi jedhee ajaa'udha. Dhuguma nuti waa yaadannu waan hin gadda waadaa nuuf galan yaadannu isa jiru irratti haa ta'a ture. Waadaa al lama al sadii yoo irra deebi'amee galee dhaabbii biyya bulchitoota ta'e dhaabbii mormituu isaan fakkeessaa jira. Kan biraa dhimma daldala biyyattii jedhanii har'aa akka ijjannootti baasanis har'a miti kan calqaban. Albuudaalee Oromiyaa haa to'anna jedhanii Taashawaa fi albuudota xiqqoo qofarratti tarkaanfii fudhachuudhaan calqabanii haga yoonaa garuu waanuma tokko otoo wal yaadachiise gaarii ta'a. Albuudni warqee fi albuudonni baay'ee qaaliin kun Oromiyaa qofa miti kan jiran. Tigiraa keessallee ammi muraasni jiru fakkeenyaaf warqee. Warqee Tigiraa keessa jiru infartituu waata. Infartituutiin bu'aa argata. Infartituu irraa daldalaa jira. Infarti qabeenya uummata Tigiraa jiru. Kan Oromiyaa keessa jiru garuu warqee Oromiyaa keessa jiru shaakkisoodha. Amma Dambidoolooti, amma Dodolaati. Allaamuudiin midirookiin wayyaanee faana walii galee boxoboxee akka barbaadetti daldalatee ittiin duroomaa jira. Kana waan daldala biyyattii Oromoo ala goomsee kana sirreessina jedhan kuniyyuu riitoorikii agantaaniin alatti rood maappii tokko akka of akka hin qabne buna Oromiyaan oomishtu hagalli ammal har'allee kan ispoortii godhee irraa sharafa argataa jiru kan irraa badhaadhaa jiru. Hagallee har'allee warra Tigirootaa akka ta'e dhaaba warra Tigirootaa dhaaba bunaa jedhamu kan ifartiin to'atamu akka ta'e gogaa ispoortii irratti ammallee Oromoon harka keessaa akka hin qabne fakkeenyaaf baankii misooma Itoophiyaa liqaa investorootaaf kennu yoo ilaalle parsantiin 75-80 Tigiroota iddoo ta'etti Oromoon karaan ittiin investora ta'e karaan ittiin inni qabeenya isaa irratti abbaa ta'e tiraaktara ittiin bitatee ittiin ikoonoomii isaa jabeeffatu rool maappii tokko lafa hin kaawwannu. Kanaafis fedhii waan qaban natti hin fakkaatu. Fedhii illee yoo qabaatan humna waan itti qabaatan natti hin fakkaatu. Maaliif iddoo humni miliitarii fi humni tikaa hin jirretti dhaadannoodhuma qofaa fi waadaadhuma qofa walirra tuuluu ta'a. Kanaaf ibsi isaanii kun waadaa waadaarra tuuluu tokko sanii lammata immoo irra deddeebii fa'aa waan ta'eef. Kan biraan immoo dhimma nama dhuunfaa yookaan dhimma fakkeenyaaf dhimma pirezidaantii duraanii obbo Nagaasoo Gidaadaa yoo fudhanne
Dr. Nagasu Bidada, Faida Kanakamulkame, Mutuma Federalati, Kantajalat, Mutuma Federalati, Kansilawankana, Rikanakavaju Kitabu, Amel Mutuma Federalat. Hakakana opinion, Akawan Devisaju Tunamatifakataja. No, Hakakana Walaju opinion, Akamitakana Walajuki Hakakunagalin living a Dr. Nagasu. Haga Faidan Saduran Rajit, Idro Rajit Rahin David. In Rome, Kanaga Yuna Rachel, Ulira Kukami, Hindi, Minivitri, Opidon Shortikatil, and Karagawa, and Paira Kikan, Ivanik is a Margara Raigleju, Haka Doctor Nagazo, you are Walatikanju. Paira Kupay, material Kumitalukam, mentally Lalukam Nuanga. Haknukun, Idu Radabira Hagali, Akumadavitira. Hana, one Musuma Tedala Kisra, which is Hindendi, or he could in Karajukatina Rawata, Jetun and Asbong Kisar. Kanakis Atuko. Partile murumitu biyala tiye kesa jiramana nanu jeta wanjiru kan mesinaja bole airporti wardiya da haga hogganati afan tigripati kan dubatam namni bole kesa darbine beg nem begna kan uruki damma garat khara kami megal namun kun oto lamman fay nagay muti ogan tun kun ingalalle oto yani kamani kan tokoman Galus and you any to be. Mo Galaji Rajanitabu and it can't be any media to get anything. Hala Kamin, Opinion, Rolmapi and a Kantam. In Pakan. Nusijene, Nurabe, Nusuan canafe, Amnaji and Ituma, Galata Gatuda, Male, wanted Abatama, Dandeti Sani, Humnasiasa, Humnati Dagde, Humnatika, Humnavarana Sanka Vampana, Wawal Hingine, Ujimurma Fedala. Ufi Kenya inu jenna je chaju. Wan negeru mutuma federala keset ubira wajib itu inden dengye. Nutukubah Kenya irawan naje cundan. Adan nung keset tergajar. Adan nung wishful thinking. Howi kohang keset tergajar. Howi kuni agam gara pundurat ugome mutuma federala masih sani jero je. Lu gara pundurat wan nargi nuta isarat sama kumaya cundan dao. Kan mau jual kabate amba wan tajet ame hedu sa karat abakana lafak abatan jero. Wan telefak abati bayi en mulla tanjuru. Akawadat wadan sungari te egaru. Wan tijad amajuru hidun lafak abati injuru. Yero toko toko akamotu manano oromiyati. Akuma bugzachon jechur afialani. Ana farat wan ti mulla tu. Adem sumadrui sanatu mulla tajra kan jatuka ajra. Hoji aktivisti wa iti opidion hoji tajerti. Wada du warra kesa ken nudan. Jalangaru hoji insuni ummata bragahe ummata gana. Garaga hanjuru kan jatu ka ajra. Me kanarati obo amin wan jettan. And prospectively adati ti wan kanadala. Opidion. La kandura recognition ini sih kena jutak kerepu buat frame jere. Akar abad abon ni siasa oromo kabso oromo ke gesaj rangkuni. Nujin hak absawa ni jecun recognition itu kukun anaf. Kambro, wana merepu reformi ekonomi abiyati kesa tiga kefam tu. Mautum mak sang kesa thani. Abenya biya kena zarafa majra. Abenya biya kena rata abad hanjuru. Abenya kian biya kena tte imma bahanjuru. Ilman ke nasi oso rakata ajaran, bakabiru otit itim bashanna ajaran ni, hoggano ta opido ke sa dubbata majaran. Kumdak abata ni gotu hadap taba male, wankana jalada galata anjiru jecha ummata ke natti majaran jecho. Ummata ke nako pesa ajaran, anafsani, akki ijian itilano. Kambiru, opido kanaf humni akarefu bali yanki ijianam, jeliku ni military arkankaman, security arkankaman. Wagga dictamation structuring motuman TPLFBT and case to Utubate Akarefo Polisiki Jere, airport Rakase, military intelligence, banki, everything controlled by Nigeria. It's not 1 year Taka case at Aka Madafan and Nikufisu than Denu Tokomit. What are the built to talk about? One region, what Kishokufis? One Borgen, what Kishokufis? Kana, what are the built to tie or Ufe, Jirama Fidu Denda? Kandura, Jirama Fidu up, Rakos and recognize Guru to Barbachisa. Eye ummata kena agantur ummata kena kesa banejir ummata kena kabajunu rejer ummata kena dagawunu rejer kana yo isan toftaf kajer antat shaki san kesa kabane toftaf leo kajer antat amsi isan jibarsa kurang jiro kuno borakami isan accountability isan itiwan kana rete kabachadu na mali kanjer isa ijakar san illalu rejer
ijoolleen isaan irraa sammuu qarootti isaan qaraa jiran kun deebi'ee obroopidoodhaaf sobamuu ni danda'ama. Kana kan abdii namatti kennu jechuudha. So kan biroo maayinan malee kan waan kana keessatti jiru. Akka reefuu hin jedhe fakkeenyaaf waa'ee miliitarii reefuu kaaftanii jirtanii waada seenanii jirani. Jarri kun waada seenuu tokko laata. Waada seenuu rakkoo jiraachuu rikoognaayiz godhanii jiran jechuudha. Bakka lakaan osoo nuti hin fedhin, osoo mootummaan naannoo hin fedhin, fedha keennaa ala. Ajaja kennaa ala osoo nuti yaammatiin nu keessa dhufanii uummata kennaa ajjeesaa jiranii jedhaa jiran jechuudha. Rikoognishiniidha kun. Uummata kenna hin callisinaa ofitti nuti waan dandeenyu ni goona. Akkuma goona danda'an godha. Akkuma nuti alaa kanaa dandeenyu godhaa jiran jechuudha. So haga dandeenye nuti nullee ni iyyinaa isinillee iyyadhaa jedhaa jiran. Afaan hin gabbaanii akka kennatti hiriira kunuu akka amma aktivistoonni kennaa alarraa labsanii akka qeerroon biyya keessaa labsaa jirtu kanatti hiriira labsuu hin danda'an. Garuu hiriirri kun ammoo qabsoo isaan gaggeessaa jiran san gargaaraa jira. Hiriira kana uummanni keenya itti fufuu qaba. Gabaa lagannaan kunis itti fufuu qaba. Maaliif waan isaan biyya keessaa dubbataa jiran san waada kijibaa isaan reefu akka pilaastikii jedhu walirra tarrisaa jiran san takkaa waada san akka guutan isaan godha. Yoo dadhaban ammoo uummata kanatti yoo uummataaf akka dhukkubsan taatu uummata akka joo'in godhan yookaan ammoo diinummaa isaanii qulqulleeffatanii akka mootummaatti beellefu jiru dhaabbatan isaan godhaa jechuudha. So kanaaf waadan isaan seenaa jiran kuni anaaf rikoognishiniidha. Rakkoo rikoognaayiz godhu. Badii rikoognaayiz godhu, miidhaa rikoognaayiz godhu, doorsifamuu rikoognaayiz godhu kana amanaa jirani. Warri amata 25 isaanii wajjin saamaa ture, rakkoo adda addaa keessa ture, gariin kan ammallee garaa isaatu malee waan biroo ilaallee jira. Gariin kan garaan gubatu jira jechuudha. Miidhaa uummata keenyarratti akka reefu tafariin jedhessan miidhaa uummata keenyarraa akkasitti buqqa'insa ganda keenyarraa buqqa'amaa ture uummata keenya akkasitti isaan hiyyoomsanii buqqisan saniif kan dhukkubsatu hedduu jira jechuudha. By the way, ijoollee opiidoo keessa jirtuudha warri gaafa duraa maali master plaanii kana yoo kan dhageeffattan taate strongly dura dhaabbata ijoollee gubatu akkanaatu kam akka ala kana jirutu achi keessallee jira jechuudha. Humna hin qaban akkasitti haayaan humna hin qaban yaada qofa qaban wanni garuu nuti isaanii dhaabnu maayin humna qabdanii. Humni keessan uummata akka dhaabbatee ala dhaabbatu kana. Humni keessan uummata guyyaa takka keessatti magaalaa 200 keessatti hiriira bahe kana. Uummanni kun karaa hiriira karaa nagaatiin bahurraa karaa pirootestii birootitti karaa tarkaanfii fudhachuutitti yookaan dabru taate warra agaazii ganda keessa jiru magaalaa 200 keessatti PLFoota biizinasaan achi keessa ta'an PLFoota maqaa sikuuritiitiin achi keessa ta'an kan hunda magaalaa 200 kana keessatti uummanni hiriira bahe kan qulqulleessuu danda'a akka xaraguu danda'u mataa kana keessa kaa'ataniitiin qabsoo kana itti fufuu qaban kan jedhu qabaadha. So kanaaf abdiin isaan ittiin waan geggeessaa jiran kan qawwee isaan dura dhaabbattu, sikuuritii isaan dura dhaabbattu, baankii mallaqa isaan TPLF jaraan duraan dhaabbatan sodaacha yoo na doorsisuu ni danda'a. Kana hunda wanni ittiin mo'achuu dandeettaniin ijoollee yaangii lubbuu isaanii wareeganii hiriira bahaa jiran kan. Uummata ilmaan isaa agabseetiin gabayaa lagachuudhaaf bahaa jiru kana. Uummata magaalaa 100 keessatti hogguu takka bahee hiriiraan uummata kana gabrummaa kana keessaa bahuuf qabsaa'aa jiru kana. Uummata kanatu abdii keessanii hin sodaatinaa itti jabaadhaa jechuun nuti nurra jira jechuudha. Warri keessatti dhokattanii rakkoo biroo dhalchuuf dhukkuba dhoysitaniitiin har'allee TPLF wajjin garaan waa dalagaa jiraatan yoo jiraatanii. Saaxilamuuf deemtan bishaan weeviin uummataa kun xaraarragee isaanii dabarsuu deema jechuudha. So kanaaf anaa fi oppiidoon akka reefu namni tokko jedha isaanuu pirootestitti jiranii. Amma waan reefu pirezidaantii Nagaasoo meebii achi gaafatanii dhabnaanumaan ofii waan danda'an godhaa jiran pirootestiidhaanaaf sun. Ijji ani ittiin laalu. Waan dandeenyu goona. Achitti isin iyyine dadhabne harkaa waan qabnu sii kennina gaafa dhugaan dhufte immoo warra gaafannuuti gaafannaa ta'uu danda'a jechuudha. So kanaaf pirootestiitti jiran jarri kun ijji nuti ilaalu qabnuun kana ta'uu qaba. Waan hunda caalaa garuu waan afaan isaanii irraa bahaa jiru. Wanni afaan isaanii irraa bahaa jiru ijoollee teennatti summii ta'uu jira. Summii jechuun summii isaan akka deebi'aniitiin nuuf duuban deebiin isaan godhu. Har'a nuti biraa dhumnus isaan biraa dhumanis ijoolleen har'a isaan itti haasawaa jiran kun TPLF nagaa taa'uun teettu biyyattii teenna immoo abbaa biyyaa ittiin godhuuf deemti abdiin kenna kana jechuudha. Anila kana ijaa kanaan illaa. Asumatti waan dabaluuraa. Jechuma isaanii yeroo qabnurraa kahuudhaan egaa ajandaa sattaanutti galuun waan nurra jiraatuuf dhiifama. Kanuma wajjin wal qabata garuu amma jecha jedhanii fi abboomamuu dhabuun isaanii
amuma yuk ero akaka tasisera itoda erona akaka wan tasajiru kana kesammo laganna gabati laganna ngaba kuni witata dufu qabe guya sadif ni ademsi fama itoda oromia fi nanno biyati hunduma keset ademsi famu fjira kun malif barbachi se yerosati jedani mona moti kasani mojeru gafika nitta ujechoda kanaf me obo safari rajal qabda maljetusen tole ga baye yanni obo amin kase naka kase basically immuma video kana gafa la legend de o video mammaxa ko kinjeche jerani to ko jeram gubbara ifanna hoggana jala ule ummata yajiru kadre enyummatu nahafi kanjeran to malivi oli wambratika nisana jajan jala gafinum mata ibidderra santa bejer kanafi jiddula manit gubachar kanarra kan kayira video amma akadurisani jechun gegesami akadurisani bulchata utijra gegesa gafajennu durandurse murtese maliere kara kanarra demtai amma garu gafi bulcha gafatau gafi ummatacha lakasisuka ummanni mo gafadidu mormisa kanargisisu wagochudan ukara mutlata teni tagarsisudan isanke satako kara laganna gaba kanad lagaba lagachudan tuki sachufudan kongolata sa kongolata pe umsa atau kongolata namfe watau mali atau tabudan simorme raide karabu tu kulkulde sudan wanka de kanirato jachudan dawechu hala kanano video ergachudan da o video kan kese jijira marajerti ganda sa taw godinarra iddo hundasta tawbatu wal fakatas tawbatu iddo bayetti jijira margina kana kanarginu ambo anif gizacho nachitur ambo ti dr mararan wara almunayerani manabarum sa ambo ti wamani dr mararan nachitti baratani namoni kunis kadere nachisu nachitti baratani ogada kenya kanturesi dr mitekutes achitti baratani garu wargaisa nira dr marara wanjru hinsen wedan wargaisa hanga sanachi de man maljechuna unda fu imbani fi wargaisena harra garu idosa nitti kani umanni mili guma sodoma ol bae enyu kesati stadiumi kesati semanna godame policing kara ege teso indra taulle sakatani kani simata dechu kunji jirama jirnu tagartis ha ta ugaru jidiramni kuni aga barbachisu de mera wan barbachisu de mera gaejra ingen kanab lag lagun gaba kuni barbachis malifi isoma ifsa janno sani sanrat ummata oromo qabso ke ittifufiyeru kobara wonen jenne ingonen jenne yo mata wajjinin qabane si wajjidotan kana gochu dandeñat malifi biya sankesatte ga opidio ko fami tam biya bulcho aba biya furitu bulcha akko akasumasimo ijar sa ogadi dami torban darbe kana kesat ummata oromo ummata bra oromo ko fami ti ummata bra kecha basudan wara abutira wayanira ajajaman wayane da faida kaban acci ke satulu walirra tulu ijaruni wanta da kabatan isa kada yarota kon digun indanda malif baye rakta wanta ade dan digun indanda diga jarrati kana famma mamaksa romo kesa tulun chitti jigu waye mogosti sitti jigu waye kana opidio kani ummata takabaka tugol manni tijige nan jirenyan qabu tulun tijiti jigu waye manni tijigu kanafamma ummandi lagu kana kani tademu qabu wan de gersa inni ibsa jannuk rawi kana qabu argisisu tok lamma fa ammas wanti formata hinargati kesatuyu ogantota siyasa hidamtota siyasa agati surratti ammalle odubati jecha akajran si ayna barbachisa tawsani safisa barbachisa tawsani demu akan dandeñ wan demu kabu demu garu wanin dandeñ mormi kana argisisu
kanaaf kan wanti kun barbaachise yeroo isaati moo yeroo isaati miti isa uummatatu murteeffata. Uummatatu murteeffata malee nuyi miti. Warri diyaasporaa jirru nuti deeggarsa kennuudhaan ala guyyaa akkasii gaggeeffadhu guyyaa akkasii gaggeeffatin jechuu hin dandeenyu. Warri biyya jiru garuu yeroo isaa yeroo mijataadha. Gaafiin qaba. Gaafii kanaaf deebiin dhabe. Deebii kana waan hin argatiniif yeroo akkasitti immoo kanan argisiisaa jedhee kan waan kana dabarfate warra biyya jiruudha. Dafnoodha jaduree dhufu jalqabee kan hin geggeessinaa jedhan wiixaa kan jalqabee jechuudha. Kanaafi gaafii isaanii kana deeggaruudhaan ala nuti lakkii guyyaa yeroo isaatii miti lakkii yeroo isaatii wanti beeknu hin jiru. Hin beeknus isaantu beeka. Warra guyyaa guyyaa wajjin hin jiraatu. Warra guyyaa guyyaan hidhaas haa ta'u, ajjechas haa ta'u, maaliis haa ta'u, waan muuxannoo isaa qaban kanatu ofii isaatiin murteeffachuu danda'a. Obbo Gizaachoon walitti dabaltan qabdu? Eeyyeen amma nagannaan gabaa kun maaliif barbaachise yeroo isaatiin gaaffileen akkasii kun nama kamiitu gaafataana jechisiisa. Maafan kana jedha. Sababni nagannaan gabaa kun yookaan mana oluun kun waamame ifatti barraa'ee jira. Qeerroon biyya keessaa qophaa'ee ifatti barreessee lafa kaawwatee jira. Sababni isaa Yaada kana irratti maal jedhu hojii manaa tokko tokko jalqabee raawu piidiyoon hojjechuu kanaaf mee eeggadhaa fi waan jedhu fa'aa gidduutti kan kaasantu jira kanaaf. Eeyyeen anis garuma sanatti deemuu kan jira. Yeroo kamitti gaaffiin kun maaliif ka'e yoo jennee ilaallu ijji Oromoo, qaroon Oromoo, hoggansi Oromoo cimaan Baqqalaa Garbaaf waayillansaa manadhaatti yaalii dhabanii haga ijji isaanii jaamu, haga kaleen isaanii miidhamu. Haga lubbuu dhabuutti deemaa jiru. This is not a political issue. It is a moral issue. Dhimma siyaasaa miti. Siyaasa isaan jedhan miti. Siyaasa namni kanarratti gaggeessuuf deemu nama dadhabaadha. Dhimma dhibee namarratti namni siyaasa gaggeessu nama dadhabaadha. Kun dhimma lubbuu namaati. Dhimma ilma namaati. Oromoo qofa miti namni Baqqalaan qabsaa'eef lammiin biyya sanaa marti qoqqoobbii kanarratti hirmaachuu danda'u qabu. Maaliif kun? Dhimma paartii ebaluutu naan mormee paartii ebaluutiin deeggartee muti. Kuni dhimma lubbuu hoggantoota qaqqaalii Oromoo manadhaatti hiraarfamaa jiranii baraaru. Kanaaf sababni kana caalu anaanatti mul'atu. Sababa siyaasaa namni kaa'uu danda'a. Sababa ikoonomistoonni kaa'uu danda'u. Maaliif lagannaa gabaa kun akka barbaachisan warri muraasa hin qabne kan irratti baay'ee hin dandeenye. Sababa hawaasummaa hedduu kaa'uu danda'u. Nuti kan beeknu sababa haamilee sababa mooraalii ammatti kan nu muddee qeerroonis qeerroos muddee hiriirri kun akka lagannaan gabaa kun akka waamu kan godhe waamicha haamilee. Waamicha haamilee kun yeroo kanatti maaliif barbaachise yoo jedhani achitti haa du'uure waanti isa alternatiiv mee filannoo biraa maal qabu egaa ofii hiikuu hin dandeenye ofiiliyoon eegaa ofii keenyaaf fedhii ni qabna Baqqalaaf waayillansaa akka hiikaman fedhii ni qabna. Nuti aangoo fi dandeettii qofatti hidhamne eega jedhanii gaaza yoo namni isaaniif baatee deemu yoo namni galaa kan waan kanaaf ta'u isaaniif baatee deemu silaa galaan isaanii silaa gaazi isaanii silattis nuukilara of harkaan qabani waan biraa of harkaan qabani humna uummataa humni duuba isaanii jiru yoo humni uummataa isaaniif dhufe isiniif han jiraa waan barbaadan kana hojiirra oolchaa gaafa jedhuun hin barbaachisu jechuun qaaniidha garbittiin gargaarsa argatte majii dhoksiti jedhan sana ta'a. Kun gargaarsa isaanii guuza bahuudha isaanii yoo dhuguma fedhii qabaatan ta'e yoo fedhiin qabaanne qofa waan kana fuuldura dhaabbachuu kan danda'an. Mee sababoota waamichi kun hin barbaachisu jedhan keessaa sababoota afur lafa ka'an hin meelaadha. Tokko waamicha kana qaama hin beekamnetu waamee jira. Externalize gochuudha waan kun. Waan kana opiniyoonii isaatii paartiin adda waayee duratti. Humna booliwumtoota humna shororkisiitoota biyya alaati warra misooma Itoophiyaan jaalanne warra guddina Itoophiyaan jaalannetu waan kana godha jechuu paartiin biyya bulchullee dhiisee jira. Qaaniidha yeroo akkatti warri haaraan gadi ba'anii yookaan kaadireen opiniyoo gadi ba'ee kun warra alaatu waamee abbaa waameen beekamu gaafa jedhan isaan miti kan qeerroo gaafa mootummaan federaalaa na rukuta jedhee harka irra qabaa ture. Qeerroon kun akkamitti har'a ga'ee moonnaa waamicha godhu maqaan qabu abbaan qabu jedhamee ittiin ilaalama. Qabsooma abbaa hin qabne kana miti kan isaan har'a iddoo isaan jiran kanaan isaan ga'e. Hidhamtoota kana kan hiibsise. Ikoonomii wayyaanee kan laanshise. Qabsooma abbaa hin qabne isaan jedhanii har'a xinneessan kana mooti
kana qabsoon abbaan qabu jechuun tuffiidha. Inumayyuu recognition isla jedhame dorkachuudha. Qeerroon dhiiga isaatiin lafee isaatti caccabsee dhiiga isaatti dhangalaasee waan kanaas hin gahe. Hoggantoota kana fuulduratti baase. Nama achiin isaan gaheef nama dugda isaa irratti lafee itti cabee dhiiga itti dhangala'e as isaan gaheef beekamtii dorkachuudha kun abbaan qabu qabsoon kun jechuudha. Waamichi kun jechuudha. Kan bira paartii Dr. Mararaa Kongiresii Federaalistii Oromoo andermaayin godha yookaan irra taraa jedhanii aangoo isaanii. Akkamitti yaaduu namoonni waan kana jedhanii paartiin Dr. Mararaa yeroo ammaatti waamicha hiriira nagaa kana gochuu ni danda'a. Kana jechuun akkamitti naannessaa jiru akka waan fedhii paartii Dr. Mararaa faallaa fedhii paartii Dr. Mararaa paartii Kongiresii Federaalistii Oromoo akka waan dhaabbateetti ilaalaa jiru. Hoggansa kanaa faallaa hoggansa kanaa akka waan dhaabbateetti ilaalaa jiru. Kun tasuma dogongora. Namni kana hubachuu dadhabe akkamitti hubachuu dadhabe naan galu. Dr. Mararaan gaafa mana hidhaatii bahu burrayyuutti haasawaa inni godhe keessa inni calqabaa ana simtu falmee na eegsisee warraa fees falminee baasifna kan jedhe. Kana yaadachuudha. It is in line with what Mararaa called for. Kanaan alamuuti wanta waamame kun ammatti. Kanaaf kunis waan na fudhatama qabu jechuudha. Itti aansee haalli Oromiyaa keessa jiru ammatti poolisiin Oromiyaa yoo namni hiriira nagaa ba'ee nagaa waamee nagaan tiksee galcha waan ta'eef maaliif mana oluu hin filatamne maaliif hiriirri hin filatamne jiru. Piriskiripshinii kennuu barbaadu qeerroodhaaf. Akkanatti bahii achiin galii asiin bahii achiin qaxxaamuru jedhanii ajaja akka doktoraatti piriskiripshinii kennuu barbaadu. Qeerroon waan godhu akkatti godhu yoom akka godhu sirriitti beeka. Oolaa miti. Oolaa diyaasporaan biyya alaa keekaa yoo jedhee qabu miti. Akkasitti yaada yoo ta'e tuuffii qeerroo qabudha namni nama tuuffii qeerroo qabudha. Kaabineetu qeerroodhaaf yookaan uummata bulchaa jiru hin beekne uummata kanaaf. Yookaan dammaqinsa uummanni Oromoo irra dhaga'e beekumsa nama hin qabne dandeettii namatti hin qabne jechuudha. Maaliif qeerroon waamicha kana kan godhe hiriira bahuun akka sana jechisne hin beekama. Haa xinnatu haa guddatu poolisiin Oromiyaa uummata isaa hundaa dhaabbatee jira. Waan isa galateeffachiisu irraa akka tiksu ni beeka. Kun garuu dhiibbaa dinagdee gochuudhaaf. Dhiibbaa dinagdee qofa gochuu osoo hin ta'in namni hiriira nagaa irratti gadi bahee hirmaachuu hin dandeenye. Hin dandeenye qofa osoo hin ta'in namni fedhii hin qabne illee dirqamee hirmaata dhimma kanarratti. Dirqamee maaliif eega gabaan cufame duuti biyya wajjin hirriba jedhu gadi bahee namni bahee banaaf hin jiru qofaa isaatti. Maaliif boru uummata sanarraa daldala uummata sanarraa fayyadama uummata sana faana jira. Uummatarraa adda bahee warri kaan akka waan namoonni tokko tokko akka waan masaraa mootummaa keessa jiranii sammuu isaanii akkasii warra yaadu taasisu. Warri masaraa mootummaa keessa jiranii gaardii qabu nama isaan tiksuu qabu. Namni Oromiyaa keessa jiru garuu waardiyyaansa tikseensa kan nagaan ba'ee nagaan akka sagalu isa godhu nagaa uummata keessa jiru. Yoo uummanni keenya nagaa hin qaban yoo uummanni keenya du'aa dhiigni isaa dhangala'aa jiraatu nagaa hin argatu. Uummanni keenya yoo nagaa hin arganne namaaf nagaa yeroo itti kennu hin qaban. Nagaan keenya immoo har'atti hoogganni keenya mana hidhaatti du'aa jira. Kuni nagaadha yoo warra kaaniif ta'e hin beeku. Oromoof garuu kuni nagaa miti. Nagaan hoogganni isaa yoo hoogganni isaa xaxaaliin gadi ba'ee. Fedhii uummata kanaa galmaan goofu yoo tattaafate yoo carraan kennameef carraan filannoo dimokiraatawaa filannoo haqaa filannoo bilisaa irratti hirmaateef uummata isaa bakka bu'ee fedhii uummata isaa tarkanfachiisu yoo kennameef malee nagaan mana dhaatti hiraarfamuu miti. Kanaaf Oromoon nagaasaa dhabee jira. Nagaasaa kana dheeffachuuf tarkaanfii godhatu qeerroon yoom akka godhu eenyuuf mari'atee akka godhu sirriitti jira. Kanaaf piriskiripshinii yookaan ajaja dabarbuutiin hin barbaachisu. Kuni waan hin taane. Kan dhumaa maal jedhu hojii idilee miidhaa jiru. Of course bilisummaan bilisaa hin jiru. Tola hin jiru. Waa hundaaf aarsaatti kaffaluu fi jiru. Qabsoo kanatti inni kaan dhiiga dhangalaas inni kaan lafee caccabe inni kaan lubbuu aarsaa hin qabne itti kaffale. Qabsoo kanaaf namni guyyaa tokko lama sadii oomisha isaa harkatti qabachuu hin dandeenye. Fedhii dhuunfaa isaa duubatti qabachuu hin dandeenye. Inumayyuu bilisummaan isaaf hin ta'u. Bilisummaan nama kanaaf hin ta'u jechuudha. Hin beeku gatii bilisummaan nama kaffalchiisu. Bilisummaaf kanaa oltu kaffalama warri kan kanaa olitti kaffalee jira. Kanaaf hojii idilee namni biddeen kontiraataa nyaataa namni waan akkasiitiin jiraataa jedhanii waan qabsoo Oromoo kana hin madaalle waan gadi bu'aa akkasiitiin gadi bahuun qaaniidha. Warri waan kana fuuldura dhaabbatan yoo ibidiin hoggantoonni keenya mana hidhaatti gaaga'aman. Bu'uura afaan gaditti hin baanii dubbatan hin qaban dhiirri tuttuu malee tasfamuu camadaa irratti waan ta'e yaadachuu qabnu murteessu yaadachiisuu qabnu.
oto oromon dammaqe ta sonca mala hida batise wanta arda teye intu arda ta sonca mala mana tatti wore gama injenu kana oromon oto juru yo wali hinqatamne egedu edi wali tutum baidan qabu iddo jirutum wali gawo jechan lubbu oglanto ta kana yero bararuda hirira hato laganna gaba hato manawulu hato tartanfi barbatis yero qero wamitti gadibani hirmachun ammat agenda siyasa hinqab agenda gra hinqab lubbu oglanto ta kana bararuda kanarat hirmachun dirqama ilman ilmanama ethiopia kesilu mara dirqama romo qofalleni romo kesettu yo sa banga bacce ullan je jamta yedani kesettu namasa oromotu tikkachuba aku masila dr nagaso wanna kasibu dame hoggento da taqqali da fis fedi gumba sanira darbani sabatani arsa ga kana kapala jirani fis oromon tikatinu qaba yo kana gode bota fura yo kana gode hoggena wura sadema kana hoggento da tikkachuba wandi kun halan barbachisa irmannan qebo irmannan jarsa irmannan jarti irmannan aboli kabenya sir number bachi sa umman ke tirmate lubbu hogran ta kana habararu kan manje mare bareda agge sa jira garoga yeronu rade ma jira wante efe garagola butta demna amma lagannan gaba kunika wita tadfu qabe nguyo ta wletan san sadi fa demsi fama yero lagannan gaba kuna demsi fama mo amma mutanno kana andura torerra darbe darbe chuda kessuma konkolata farra ijolen dargageyen safalli konkolata farra yabatani achra kufutu jira hirirahim barbatifni baho fatu jira sagale fadage sisutu jira yero kunta uttimmo humnoti tikadu fani rakorangahu danda ujettoda kana frakko akasiti fi akan hisatilamne maalgochoto rajra hojjettoti motumma maalgochu qabu nanyada dama yorobiya turreti yero wanta kasiwa mamu hordofitu namatti bayata wanta efna misoda ke sagala sodatun tayin egenno maalgochu qaba namoti business ratti yokan dalalaratti bobban maalgochu qabu hojjettoti motumma maalgochu qabu sajedu iyada sinke sajiro obbo amina jalqabaniti akasittin yakada barsina fayyata yigen gaggabab sen dubbadda kan dura barbaachi summa waan kana bolayen kiya kagari la fakani jirani kan dadamsa wani ne dabarsu wani guddani sa tokko tibelle fi karefu dubbannu sa generalo ta ummata ke na fita jiran ango dabala fi jiran isin awwe harka kabdani humna harka kabdani kanaf no ajesu fumna qabdaninin ango nu tufitte dabala tajirtani nu temmo ango harka qabnun isin garsifna tplf abza dabarsa top lamma fa opidora wadare food batajiru sat wada humna qabatani dalagatti hiku isan dadaban kawirratti tutula jiran sat akka wadan kuni master kid anjala isin jala babbanamu hirirri amma bamkun yokanammo lagannan gaba amma godamu kuni tattafi okan protesti isin itijirtan san akka milkeesitani humna isin gargaru wantef isan ille duru abbichun qaban kan jiru qaban ummata keenna famo ma indi ummata keenna kan kallubbu injiru kamman hida keessa jiru kadarda qabsotti jiru karda hirira baa jiru abdi wonna ma godaja abdi buru aniyo waregames wonni ku ittifufu dandaje abdi walkeessa takkoranno mu godaja warra dubira warre game famo jolle khale sakara straight ratti rasasa wayane tin kufte ka tamare fo bless ki je man hida ke sitti kola faman ka ajje famani famo tazi aisani te ne ya dallo isani te ne so wanni amma laganna gaba je damu namon ni gari na kuma bless ki refu je negative isa arra dubachu barba oso dandame laganna gaba amma ndura gege famen sud baati takka foromon ta udande arba afanu tihasu inu afan gabru ma kanani nasu inu arbi yetti sankhe setti motum man ti pelle fi nu fi tajirti nu rakko nu rakke sa yete kanandu banu arba afan biro hasu inatu so kana abad tenne rakko boya de onu zamanu tukura bara tukura barakani maluma fi fala qofa dubata olura rakko kuni abad akati ndebe netti fala ti godu namarje wan fala godu keessa tokko amma wan amma goda majir ko wan amma yaba me kanani so kana kumarefu politike namonni ani qeyro barrefa ba
waan maree obboleessa jedhe san akkasitti dhamanulle hoogganoonni opiidiyoolee yookaan waan kana dura ka dhaabbatan taate Muktar Kadir waan inni amman dura godhe dagatina. Muktar Kadir gaafa hiriirri ala kanaa biyya keessa uummanni keessa bakka takkatti magaalaa akka takkatti yeroo takkatti bahu gaafatame gadi bahee nama waamin beeynu arra bakki inni jiru waliin argina jechuudha. Qabsoon uummataa eenyuunuu haa ta'u fudhatee deemu ta'a. Warra qabsoo Oromoo dura dhaabbatu jechuudha. So kanaaf kuni uummata keenya akka reeffaati jettee warra haala adda addaatiin doorfifamuudhaan jala deemamuudhaan warra biizinasaa haa ta'anii warra dalaydoota mootummaa haa ta'anii sodaachifaman jiraachuu ni danda'a. Haga yoom sodaannaadha amma dubbiin jiru kana. Sodaacha umrii jiraachuudha moo sodaa kana mooyannee yeroo tokko mooyannee sodaa kana ofirraa dhabamsiisu. Qe'ee kennarratti biyya itti dhalate irratti maraaraa guddinaa biyya itti dhalate irratti baqqalaa garbaa yeroo jarattii maqalee dhufanii achitti hidhanii achitti hiraarsan. Yoo kuni konshasii namaa keessatti namatti hin dhagahamu. Wanni namatti dhagahamu kan biroo jiru. Kan biroo warri guyyaa lamaaf guyyaa sadiif gabaa lagachuu garaa isa nyaattu kun ammoo mallaqaafu kun jireenyaafu garaa isa nyaattu ummanni keenya kuma dhibbato miliyoona tokko jalatti rigamutu Somaalee keessaa baqatee har'a dunkaana keessa taa'aa jira jechuudha. Sammuu keenya keessa kaachuun irra jira jechuudha. Gaafa guyyaa sadiif guyyaa afuriif gabaa lagachuun kun waan guddaa namatti fakkaate jireenyaa wajjin namni walitti hidhee gaafa dubbatu. Baala keessatti hargee keessatti uummata keenya doorsifameetiin qe'ee isaarraa buqqa'ee qabeenya isaarraa luqa'ee loon isaa gaala isaa saamamee dunkaana keessa galee raashina eeggatu san ija keessatti haa kaayan jechuudha. Kan hundaaf fala godhuudha wanni irra gabaan irra lagatamu kuni rakkoo kan hundaaf fala godhu hidhamtoota maniidhaa jiran qofaaf himne baqqala garbaa qofaaf himne rakkoo kenna hundeedhaan fala itti barbaadachuudha jechuudha. So kanaaf dabannaa lagaa yaamame kuni waan barbaachisaa qofa osoo hin taane bira dabree barbaachisummaa isaa bira dabree humna Oromoon qabdu jaraa qawwee nutti qophaa'an nutii tokkummaa keenyaan itti qophaa'aa jiru keenya agarsiisu waan ta'eef wanni kun dalagarra ooluu qaba. Nullee waan dandeenyeen cinaa dhaabbachuu qabna. Uummanni keenya rakkoo keessa seenuu ni danda'a, beela'uu ni danda'a. Garuu waan abad nutti hin taane godhuun nurra jiraa kan jedhuun anillee kanuma dabarsu. Egaa uummati eeggannaa gochuu qabu kanarratti keessumaa lagannaa gabaa kana ilaalchise. Yawa irraan fachuuf yaanuu Afdiidhaaf utaalchoo yergoodhaaf miliqqii Qaddee kutteen baaneef waayuudhaaf rasaasa Allaattiidhaaf kochoo Allaattiidhaaf kochoo Wantoota keenyaa dhiifama siin gaafannaa rakkina teeknikaati kan nu mudate gara marii keenyatti deebinee jirra. Amma yeroo lagannaan gabaa kun adeemsifamu kanatti uummanni eeggannoo maalii gochuu qabaasa jedhu irratti obbo Tafariin waan jettu itti nu dabali. Hayyee egaa barbaachisummaa isaa asirratti kaameera. Waanuma xinnoo ishiin tuqee of eeggannootti darba. Barbaachisummaan isaa duraan dursee. Mootummaa yookiin ibsa jennoo OPDO mormuufii miti. Inumaayyuu akkuma isaan jedhanii deeggarsa uummataa barbaannaa qabsoo keessan barbaannaa akkuma jedhan qabsoo saniif wanti barbaachiseef. Mormiin isaammoo maaliidha inni mootummaan federaalaa waan barbaachisaa ta'e gochaa hin jiru. Tokko waan waadaa galame hin kaa'amne. Agaammaa wanti gaafatame. Akka barbaadametti hojiirra oolaa hin jiran. Lammaffaa fakkeenyaa fi uummata keenya uummata buqqa'ee kanaaf iyyuu wanti godhameef gargaarsi godhamee fi furmaanni kenname gahaa miti. Namoonni sadaffaa namoonni nama miidhaan fakkeenyaaf calanqootti fudhachuu dandeenya calanqoo asii miti boteetti nama ajjeessanii iddoo adda addaatti ajjeessan ture seeratti hin dhiyaanne. Kanaaf seeratti dhiyaachuu qabu kuni. Gaafii akkasii kana kan of keessaa qabu warri siyaasaan hidhaman gadaa dhiifamanii dabalatee jechuudha. Gaafiiwwan hundee kun hojiirra haa oolaniidhaaf gaafii yookiin lagannaa gabaa qophaa'edha waan kun.
egaa laganna maalif hiriira nagaan ta'ini gizaachoon sirriitti ibseera. Maalif hiriira nagaatiin hin gaafanne, maalif hoggan dhaabni siyaasaa tokko waan kana geggeessine maali haala jiru walumaan beekna. Otoo hiriira waamani amma hiriira waaman kana keessa namoota biraa galchanii akka dhagaa darbatan gochuudhanii miidhaa achi keessa miidhaa uumanii faayidaa argachuudhaan warri barbaadan hedduu jira. Kanaafiyyuu haala mijataa miti yoo laallu. Nurra immoo hunduma caala qeerrootu beeka. Qeerroon tooftaa ittiin deemu ofiisaatiin murteeffata. Qeerroon yoo gabaa lagannaas ta'e, yoo hiriiras ta'e, yoo kan biraas ta'e jechuun haala isaa mijatu opereeshinii irra kan jiru isaadha. Kanaaf amma nuti isatu murteeffate dafnoodhaa jalqabee, wixataa jalqabee hanga roobiin geggeessaa jedhee kanaaf kanatti walii galuudha. Kanaaf keessattuu hooggantoonni OPDO akkasumas gandarras kan jirtan, magaala magaalarra kan jirtan, bulchiinsarra kan jirtan hundi keessaniyyuu mormuu otoo hin ta'in deeggartanii isinis lagannaa kanarraa wajjiniin hirmaachuu qabdu. Waan isin miidhu hin qabu, waan isin fayyadu garuu hedduu qaba. Wanti isin miidhu tokko hin jiru hojii keessanirraa hafuun mirga keessan yeroo sanitti jechuudha. Suuqii keessan cufuun mirga keessan, konkolaataa keessan dhaabuun mirga keessan, waan qabdan san waan ittiin hojjettan san guyyaa sadii dhaabuun mirga keessan. Kana keessatti kan namni isin sodaachisu jiraannan even seeraan himachuu dandeessu. Maaliif abbaa waan taataniif waan sanarratti jechuudha. Kanaafiyyuu sodaan jiraachuu hin qabu kanarratti. Sodaachuu hin qabdan. Yoo diddan garuu yoo lakkii aananan ilaallatu jettanii keessaaftan miidhaan isaa guddaa ilaalaa waan uumame ambo keessatti, gincii keessatti, shaashamanni iddoo hedduutti lakkaa'uu dandeenya. Namoonni achi keessa taa'anii lammii ofii basaasanii, lammii ofii dabarsanii kennanii meeqa manni isaanii gubate? Eessa jiru amma baqatanii namni Finfinnee jiru meeqatu jira? Miidhaa hin taane geessisanii jechuudha. Hawaasa keessaa bahuun mataa isaanii miidhaa guddaa qaba. Loogiin isaanii irratti gaggeeffamee du'a isaanii irratti hin argaminaa, gammachuu isaanii irratti hin argaminaa jedhee hawaasni qoqqobbiin irraan kaa'u kuni du'a lammaffaati. Du'u wayya kan amanna. Kanaaf ilaakan dura isiniin jedhe san uummanni isinitti jigu wayya moo tulluun isinitti jigu wayyaadha. Gara naamusaatiin kanatti kaasteni qabsoon karaa nagaa hunduma caala uleen isaa humni isaa naamusa. Naamusa qabaachuu qabna. Yeroo hundumaayyuu kaayyoo kaan ibsani, kaayyoo guddaa, kaayyoo bilisummaa, kaayyoo dimokiraasii kan bakkaan gahuu dandeenyu yoo naamusa qabaannedha. Yoo of to'annedha. Kanaaf konkolaataarra ba'anii sirbuun hin barbaachisu. Baajaajirra ba'anii sirbuun hin barbaachisu. Karaarra fiiganii sirbuun hin barbaachisu. Lagannaa mana ooludha. Waan hunda cufatanii, waan hunda taa'anii mana oolu yoo dandeessani akka gizaachoon kaayesanii jechuun namoota warra hidhaa jiraniif amantii qabdaniin kadhataa fi islaamni karaa islaamummaan, kiristaanni karaa kiristaanummaan, waaqeffannaan karaa waaqeffannaan kadhachuudha warra hidhamanii. Warra wareegamaniifis yaadannoo gochuudha. Namoonni mana hidhaatti du'an baay'ee jira. Hiriyoonni kun akkuma inni jedhe tasfaa hundumaadha. Gaaddisaa Hirphaasaa, Alamaayyoo Abbaasaan irraanfadde isaan kun mana hidhaa keessatti warra hidhan warra nuti beeknudha. Warri nuti hin beekne immoo hedduutu jiru. Kanaafi Alamaayyoo Garbaati. Alamaayyoo Garbaa jalqabarra kan wareegameyyuu isaadha. Barattoota hidhaman keessaa jarri kun egaa barattoota ta'anii booddee warra hidhamaniidha. Gaaddisaa Hirphaasaas, Alamaayyoo Garbaas, Tasfaa Hundumaas. Egaa hundaafuu isaan kana yaadachuun barbaachisaadha. Haala kanaa waan gaarii gochuu ni dandeenya. Warra Irreecha irratti wareegame, warra Qabsoo irratti wareegame, dungoo ibsuun ni danda'ama mana ofii keessatti. Yaadachuun ni danda'ama. Inni guddaan garuu alatti baatanii dhagaa darbachuu, waan biraa gochuu, abali cufuu hidhuudhee jedhanii tarkaanfii irratti fudhachuun warri isin jibban, warri du'a keessan barbaadan, warri isin miidhuu barbaadan
sababa barbadani ittini simid wan dandani isaraf of qosadda of lagadda yega milki nakatu murtanin abu obogzatcho dafi qarra gababalannu yeron kenyas madrisi wantef okay galatobi wan manamu sarati karati tokola wan masanje dalati and sirriti jala saralu wan barbachi sufi kero nurumu sochi wogoten darban godat rokesa tankae mutannu gaurate agati wangochun kamne wangochun kam maltu aka arsa barbachi nitakapachi maltu warsa arsa to san kapachi aguda gidati himbe kero gorsuni ati ndalle adada gorsit sanata baqi gara sanata se because himbe garu just one matu ko to guda unnamti amma sabab sablemi ethiopia keset oromon dusse ummata biro amma cincan qabitan sabab sablemi oromia keset jira nirati akanti yetan kun qabso keros alama hallu badadiba qabso oromo ti dile gaga amma gudda gaga so kanarati sirrit kero jere sarare tika gochu tabo bare nakati akko ummata kanafana abatan gochun barbaachisa tayuto jiru wanti lamile biro kesatu lamia mara lami burage lami ummatu nuhana chungu faman targeti hakka hintani keron jala sarare isantik suqaba namusa eksusu qaso kamiyu gal mangaw kes wanna walla magafachi subiti namus keso keron rata kunmo wanna bae nuti rati dubbachu kamimiti garbum durati garu manata umsa kasi economic boycotting kun bifa sirrit kindai of course boycotting akasi wom hunda alto quality wede kun hankena mata sadi ni kabata economic sun kararat gurgar dendo hankena kabata wahan ti hankena rabilisa tayim garu hinju hinju gama gama sadi paida ni ta mata sadi but strategy badan strategy ma kabata disu strategy badan kana adil kun strategy to kuyiro amtuza kana bira abachu agasin dula worri oromo fitan sila adaba moto qabani baafa mu isusan baafa ma jiratu sanin san murmuda oromo nan mallek e tarat abab biya abam irga kantan odu television ra adarbe want la faqabat albun oromo malle arkana markaju qabeny oromo arle arkana markaju dinagden oromo arle arka algar kaju agasin dula kana murmuda kesatu amat dubu hoggan sa oromo kanaka bakala garba kan iji manai dati jamaju kunne sa manai dati tayajila ala taaju manai dati ibba mutumma wayan irati woni basisuda namusan sirrit irati machu barbachisa garu gale kundati wankan akamit komoditi to korati ero to kot target gole economic boyu kodi kan successful akagon ak sirrit galma go akagon aka wan yu wali rahinchin ekonomi wajani akamitaka suta suta je lanche saka dem garamitaka boru gara fundwa ti kan mariyenu ta kan wajeje besu ta kan sirriti gorsa ekonomi ta fodane kallati ekonomi to nuru nu kan demne ekonomi wajani lafi sultan kazormo garman gonu ta kamra kani worri kabilen lamas kan kadroni lamas social media rat gadi bali so data jirani wanti ku motumana no romia lam ke sa tayu da tayu toko iye fannun kero romo kabin yo kan buci salamati gaza galata unalati inna tambar bada sana kenu fi nalati isan ratta kan iye fanne jala sararabu isan ammat qabso kala ku gari garu ratta den disajiru ammat umata kana santo kala jira garu idonu fi barba nu wanu ga hinjire wan gaz nu wan hin isan kan kumna kana kenu fi hayon dirira kana hikamu bakala garba himbar ban najani tuku malape sani rawo barbada humni jira mar barbadu re garata demu amale isana kati ye fanne kerun kala la chege segalchu kaba namu sirri tari kan bulacha tani ga yero kenyes de madranet fakata difama mari bal adem tisne ke suma laganna gabah wi tatadfu qabe guya sadifa dem sifamu ma fakata isajedu mal tawqa basajedu ratti mari anne jira kana male si ammo ibsa koridu
dugaleessa OPDO baasee maal fahamate, hanqina maalii qabaa, uummata biratti fudhatama maalii qabaa isa jedhu kakaafnee maree bal'aadha kan gaggeessine. Egaa maree kanarra kan turtan obbo Amiin Dundii Kaanaadaa Vaankoover irraa, obbo Gizaachoo Sabbooqaa Niidarlaand irraa, akkasumas obbo Tafarii Nugusee Ameerikaa irraa yaada bal'aa kaafne kanaafi maree keenya irratti hirmaattan yeroo keessan kennitanii waan waliin turtanii fi maqaa Oromiyaa miidiyaa neetworkiin isin galateeffachuun barbaada. Fayyaata'a. Maree keenya har'aa gaa kanumaan goolabnee jirraa. Yeroo biraa maree biraatiin walitti deebinaa. Sagantaa kana dursuudhaan Raahir Girmaa, teeknikaan Farhaan Abdulsalaam wajjin turre. Nagaan.